Ananatin tole khalike barana Ofni midaksitin nabatu mana Yadana sokiti kalbin to sifana Simbarbadu, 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 simbarbadu Yoyyaa harka funee kabajamtootaaf hordoftoota maatiiwwan chaanalii keenyaa egaa baga nagaan dhuftan isiniin jecha har'a immoo qophii ajaa'ibaa takka qabnaa jechuudha. Qophiin har'aa qophii wal dorgommii shamarran Oromoo sirba yeroo sirban jechuudha. Sirba namoota yeroo sirban TikTok irratti eenyu akka tokkoffaa bahu walumaan ilaallaa jechuudha. Baga nagaan dhuftan isiniin jecha qophiin keenya har'aa dorgommiidha jechuudha. Dorgommii kana kan murteessu isinii warra daawwataa jiru kanaa jechuudha. Egaa isin akkamitti murteessitan kan jiru immoo nuti lakkoofsa tokko haga 10 isinii kennina. Lakkoofsota san mataa isaanii irra kennee jirra. Egaa lakkoofsa isinii tole keessaa filattu jechuudha. Nama isinitti tolee fi nama shubbisni isaa isinitti tole keessaa filattanii nuti immoo koomentii keessa lakkoofne nama baay'inaan koomentii argate tokkoffaa baasuu dandeenya jechuudha. Sagantaa itti aanu irratti nama tokkoffaa bahu qabannee dhiyaanna. Isin immoo guyyaa har'aa tana filachuu qabdanii jechuudha. Nama isin gammachiise yookaan isinitti tole lakkoofsa isaa mataa irra kennisan filattanii jechuudha. Egaa qophii ajaa'ibaati. Qophiin kun qophii baay'ee namatti toludha. Hanga xumuraatti akka nu wajjin turtan abdiin qabna jechuudha. Egaa nama shubbisni isaanii tolee fi akkasuma nama akkaataan inni itti hojjete isinitti tolee nuu filattu nuti immoo sadarkaa tokkoffaa baafnee sagantaa itti aanu irratti wal agarraa jechuudha. Qophiin kun akka isinitti tolu abdiin qabna. Laayik gochuu hin dagatinaa jecha asumaan warrootni gara chaanala keenyaa dhufaa jirtan immoo chaanaliin kun guyyaa guyyaan viidiyoo babbareedoo qabatee isiniif dhiyaata waan ta'eef ammuma gadi bu'aatii sabskiraayib godhaatii maatii keenya ta'a. Erga akkas gootanii booda viidiyoo kana immoo akka namoota hedduu bira gahee laayik godhaatii nu jajjabeessaa isiniin jecha viidiyoo kana immoo sheer gochuudhaan namootni hedduun akka filatan godhaa isiniin jenna. Egaa yoo namootni filatan guyyaa tokko boodaan immoo walitti deebinaa jechuudha. Nama sadarkaa tokkoffaa bahee isinitti himuudhaaf jechuudha. Egaa sabskiraayib gochuun dirqama. Egaa sirboonni isaan shubbisanis sirboota baay'ee namatti toludha jechuudha. Yeroo ammaa kana sirboota fudhatama guddaa qaban shubbisanii jechuudha. Egaa sanniin qabannee dhiyaanne jechuudha. Sirboonni kunniinis sirba Andu'aalam Gosaa, sirba Fayyisaa Furiifim akkasuma Hacaaluu Hundeessaa jechuudha. Sirboota babbareedaadha. Sirboota kanneen keessa nama sirriitti shubbise filachuu qabdu jechuudha. Akkaataan dorgommiis jechuudha. Lakkoofsa namni tokko al tokko qofa filachuu danda'a jechuudha. Egaa namni tokko sirba tokko yeroo filatu lakkoofsa tokko ol filachuu hin danda'u. Nama tokko ol filachuu hin danda'u jechuudha. Isin lakkoofsa qofa filachuu bichaadha jechuudha. Yoo isin lakkoofsa filattanii namni sun tokkoffaa ba'e jechuudha. Namni sagantaa itti aanu irratti isinitti himna jechuudha. TikTokii isaas liinkii as jala isinii keenya jechuudha. Nama tokkoffaa bahu sagantaa itti aanu irratti kallattiimaan gara TikTokii nama sanii jechuudha. Nama isin jaalattan sanii isin dabarsuu dandeenya jechuudha. Egaa kallattiimaan gara viidiyoo har'aatti haa ceenu turtiin keessan nu wajjin isiniin jenna. Hanga xumuraatti nu faana tura. Ananatin tole khalike barana Ofni midaksitin nabatu mana Yadana sokiti kalbin to sifana Simbarbadu, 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 simbarbadu Mare akan si jadu sila beta Mare otuma bektu malif konta Mare akuma fete tatus mare wanan si jadi makanare Kadini pura soda Kota lupu sabam latu korma bifang Kondana ho Korma alamin jalayatu Kadini pura soda Desena remenyatu tole kero Korma bifang Korma alamin Barale baram barase Adisa abban miya kachamale mal barbada minti balligale Adisa abban miya kachamale mal barbada minti balligale Wallo argitu tega Yarayuma bega Sanyi facaafte nyukote galchite Damamaadho sanyi facaafte nyukote galchite Maaliif tafuu fiila
lakkuu kennite damamaaloo maaliif rafuu fi lakkuu kennite laalcha bilee too sibiila nyaachiisanii damamaaloo laalaa raddaa too ririima nyaachiisanii daftee dhuftuu kophaatti na doorsiisanii damamaaloo nanna qabduu kophaatti na dhaannatanii. Mokasan ebiya himatake watasan sibir bahasun sumni makadama sirbati zihi na adam mobil tigina wa bona kufisu ila ba kolma darba la ba kol ma bara mere me na kiasi akan se zulali na kiasi e burre he ke ran samukasan e biya himata ke watasan sibir ba hasun sumni makadama sirbati zihi na adam mokasan ebiya himata ke watasan sibir bahasun sumni makadama sirbati zihi na adam mokasan ebiya himata ke watasan sibir bahasun sumni makadama sirbati zihi na adam Egaa qophiin keenya kanarraa kana fakkaata jechuudha. Asumaan warrootni haaraan gara chaanala keenyaa dhufaa jirtan subscribe godhaatii nutti dabalamaa sagantaa chaanal irratti sadarkaa isinitti himnaa jechuudha. Hangasitti nagaan nuuf turaa. Bye bye.